harme ayyo situ asiin nagahe rakkatteef sin tuffadhu an qoraansiifan baadha huccuu eebbaa uffadhu anaaf jecha dugda kee baa qoraaniin sarme lubbuu koyyuu siifin kenna sitti xiqqaata harme garaatti na baattee miixattee na deessee gidiraan guddiftee milkiidhaan na geesse na qaqqabsiifachuuf xaartee galma kaayyoo olmaa kee dubbachuuf jechan dhabe aayyoo eeltee na barsiifte qoraan baattee duddatti siidhaam gaaddisni koo jireenya koo hundatti anaan nama gochuuf namummaadhaa baatee jecha kamtu ibsa naaf waan ati taate situ na waliin cabe gargaaraa hin qabdu firiin milkii kiyyaa sumaadha hin qabu iccitii biraa dugda kee ba'aan eele anatu boqochiisa godaannisa jiruu kee anatu dhokachiisa dugda kee ba'aan eele anatu boqochiisa godaannisa jiruu kee anatu dhokachiisa an akka warra kaanii olutaalee hin sirbu qoraan dugdatti baadheen dugda kee akkan siif baasu har'a siif seena irbuu lamuu qananii malee hin dhagahu dhaba kee siif dhaqqabeera aayyoo sin dhidhiiba caba kee lamuu qananii malee hin dhagahu dhaba kee siif dhaqqabeera aayyoo sin dhidhiiba dhaba kee jedhee addunyaa raaja'e ilmi haadha galatee maal qaba kan akkanaa baay'een osoo dhalate abbaa oolmaa kitilaa badhaasa rabbii guddaa waaqa tokkoon gaditti eeyyeen haati waan hunda assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota afnaan anda iftu akkam jirtu dhagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillah nagaa kooti bakka jiraattan bakka rabbii onaan isin gahe jecha warroonni chaayinaala kanaaf addisii taatan subscribe like share godhaa hin dagatina ittaan suudhaan egaa waa'in haadha dubbatamee hin dhumu baay'ee nama ani dhugaa dubbachuuf majamariyaa jalqaba jechuudha nan boohee yeroon footoo kana laalu yeroon keessa social media keessa deemee laalu haati qoraan qoraan baattee guddiftee qoraan gurgurtee jechuudha guddiftee inni immoo gaafa guyyaa eebbasaa barsiistee jechuudha gaafa guyyaa eebbasaa haati konaaf uffattu jedhee banagaraatti lai kuni gochisaa kuni nama biraati barumsa akka ta'uu fi innis immoo gochuu waan barbaadeef godhee jira jechuudha haadhatti uffata eebbaa uffisee ofii immoo qoraan baate dhugaa dubbachuuf onni na cabaan baay'ee garaan na hammaate egaa hundi keenya iyyuu keessa keenya waan jirutu jira jiraadha subscribe like share gochuun dagatina kana caalaa dubbachuu hin fedhu guddanaaf galatoomaa warroonni like share gootan warroonni comment gootanu harme ayyo situ asiin